Qabadhee jira. Oromoon Kaayiroo keessa jirtan hundi keessanuu awwaalchaaf bakka Jaami'an Nasritti wal arginu. Gara biraatiin ammoo wanti isiniif dhaamu, ijoolleen Kaayiroo keessa jirtan hundi keessan, warri maadii shaara arba'in ooltan, yeroo kaan kaafeelee arabaa kanneen keessa ooltan hundi keessanuu, yoo xiqqaate guyyaa 5 hanga torbaan takka irraa akka fagaannu, mana isaanii akka hin deemne, yoo fayyadamuu barbaannes fagaannee naannoo kanarraa kaafee arabaa dirqama taa'uu kan qabaannus yoo ta'e, naannoo biraa deemnee fayyadamnee ganda keenyatti haa gallu, yookaan mana keenyatti haa fayyadamnu, yookaan ammoo kaafee ijoollee Oromoo deemnee haa fayyadamnu. Kana dura maal godhaa akka turre ni beektu. Ilmi Oromoo tokko kaafee arabaatti yoo dhahame, kaafee sanirraa fagaanneeti guyyaa 3, guyyaa 4 yoo nuti irraa banne, nama irraa fayyadamu dhabaniiti kadhatanii, miilarra nu jiganii, dhiifama nu gaafatanii, kana booda namni maqaa keessan bakka kanatti isin kaasu hin jiru jedhaniiti nu deebisaa jiran. Akkasii nu deebisaa turan. Waggaa meeqa dura akkas godhaatiin turre. Walii dhaamnee hundi keenya irraa baqachaa turre. Ammas ammoo wal haa dhageenyu, hundi keessanuu waliif dhaamaa, Feesbuukii irratti maxxanseeti jira. Ammas waliif dhaamaa, irraa haa fagaannu. Yoo xiqqaate guyyaa 5 hanga torbaan tokkoo yoo irraa fagaanne, hangam bu'aa isaanii buusaa akka jiru jarris ni argan. Gaafas immoo wanti nu godhanii jechuudha. Isaanis dhugaa keenya waan beekaniif, miidhama isaanis hangam nuti isaan akka fayyannes waan arganiif, gaafas ofii isaaniiti eegumsa isinii goona jedhanii kadhatanii, dhiifama gaafatanii bakka sanatti akka nu deebisan beeyna. Waan ta'eef irraa fagaadhaa, hin fayyadinaa, hin fayyadaminaa. Warri ijoolleen Oromoo maalii keessa jirtan kan Oromummaa walitti himannu garuu diddanii bakka san deemtanii kan argamtan yoo jiraatan, dhiigni Bilaal isin haa waraanu. Lafeen Bilaal isin haa waraanu. Lafeen mucaa guyyaa har'aa nurraa wareegame jechuudha. Dhiigni ijoollee dhahamtee hospitaala jirtu sana isin, wallaahi, hedduu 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 na aarsee jira wanti kun jechuun. Yoo waan kana hin goone ta'e, Oromoon nu tuffattee bakka sanitti argamti yoo ta'e, Oromummaa walitti himachuu aboon beeku kan akkamitti akka himu. Kanaaf kana hundi keessanuu waliif dhaamaa, waliif dabarsaa. Yoo xiqqaate guyyaa 5 hanga torbaan tokko kanuma godhuudha wanti nu dandeenyu. Maallaqa keenyaan uf dho'isaa jirra, maallaqa keenyaan uf tuffachiisaa jirra. Bakka san teenyeetii bar waa hedduu galiin isaan argatan bar Oromoo irraa eeyyamsa. Galiin guutuun ganda kanaa Oromoo irraa argatanii bar. Uummanni isaanii waa fayyadameeti miti. Kanaaf hundi keessanuu bakka sana irraa torbaan takkaaf yookaan guyyaa 5f fagaadhaatii eenyummaa keessan garsiisa, dhugaa keessan garsiisa. Yoo nuti of kabachiise, ormis nu kabaja. Kanaaf an kanuma dhaamadha, ustaaza. Waan biraa ammoo waan gara UN tiin kanneen odeeffannoo waan jiru kana waliin geenna. Warra community immoo maal maal ofiin jedhu kanneen kaa'umaa irraa arginaan gammaatti kana hundaayyuu eenee waliif dabarsan hundaafuu. Galatooma. Inshallah, galatoom, jazakallahu khairan. Mee copy link godhaa, namni asii jettan hundi keessanuu copy link godhaati. Galatooma Abu Sabraddiin, wallahi jazakallahu khairan. Waan gaarii dalagaa jirtanii, waan gaariidha, waan gammannu. Obboleessi kiyya ana qofarraan duune, isin hunda keessan irraa du'e. Bilaan obboleessi kiyya du'aayima isin godhaa jirtan argee Husseenee, Sheer Riyaadiin yoo isaan du'aayii godhaa jiran argee Husseenee. Kanaaf galatooma isinin jechumaaf isinuma kana Oromoo tiyya tana galateeffachuu. Bilaal obboleessa keetii? Ee, ani obboleessa kiyya narratti dhalate. Bilaal obboleessa keetii? Ee. Anaa fi Bilaal waggaa takkaa fi wajjin hojjne wantitti, alhamdulillah, rabbi rahmataa godhuu fi asumaanuu obboleessa kiyya akka gartee nama garaa wajji dhalatee tokkotti rabbi si haa sabbarsiisu, hunda Oromoo irraa du'ee inshallah jechuun barbaada gumaa kiyya. Galatooma, wallahi dhugaa keessan, anillee isinuma kanuma isin hunda yoo waan kana dhaga'ee irraa ka'ee ila ammaatiif galaan galle. Oromoon guutuun ala bultee akkasitti namni kana galateeffanne, namni kana waliin goone, Oromummaa waan Oromoon waliif taatu, waan Oromoon naa taate hunda dhaladhee har'a ga'ee har'an arge. Bilaal bira dhaabachuun ana bira dhaabattee, ana bira dhaabatuun Bilaal bira dhaabattanii, kanaafin isin galateeffadha. Galata guddaa naa qabdanii, ammas mana isaatiin akka naa geettan isinitti dhaamadha. Sheekh Riyaad deebisuun inshallah abdiyyee naa fi manaa godhi. Itti fufee gumaa kiyya. Ganama rabbiin katabe, wanta rabbiin katabe wanni godhan hin jiru. Abshir, abshir hin booyin. Gumaa kiyya, abshir. Wallahi Bilaaliin waggaa dheeraan beekaa, bara 2018 irraa wal barree. Obboleessa kan keetii yoo xiqqaate waggaa takkaa olii wajji hojjedhe, nama gaariidha. Alhamdulillahi rabbil aalamiini. Akkuma ati beektu, obboleeyyan keenya osoo kutaa takka illee hin je'in hundi obboleeyyan keenyaa bakka sanii wal geenyee, achitti gartee namni akkasii tokkummaan argamuun, achi bulamee namni ilaa gartee isaa sanitti ilaa bakka sanii turuun keenya turuun hangam takka obboleeyye namuu arra narraa du'ee jee bakka san dhaabbate. Alhamdulillah, kunuu niimaa takka. Isa ammoo Rabbiin jannataa nu haa taasisu. Inshallah yoo dandeenye galchannee awwaallanna biyyatti. Amma dandeenyetti inshallah bakka jiru namuu du'aayee haa goonuufi. Mee du'aayee godhaaf inshallah. Gumallee Rabbiin haa sabbarsiisu. Abu Yahya, du'aayee godhaafi. Abu Yahya, tap tap copy link godhaan gasuu isin inshallah. Sheikh Mudassir, du'aayee godha. Abu Yahya bani, Abu Yahya, du'aayee godha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Goma, Rabbi obsa si haa kennu. Baabaa kiyya, Rabbi obsa nu haa kennu. Rabbi ka jannataa isa haa taasisu. أعظم الله أجركم ويغفر لكم وجزاكم. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء بأجل مسمى. آمين آمين. اغفر له وارحمه وعافيه وعافيه. اللهم آمين. له اللهم آمين. ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Warra Masrii hundaaf jajjabina Rabbi haa kennu. Rabbi isin haa jabeessu. Rabbiin hamtuu isinirraa haa deebisu. Wanna tana dura isin booda isinin yaadanii fi ta yaadanii dabarsanillee kaydii isaanirratti Rabbi haa deebisu. آمين يا إلهي. Malli isaanirratti haa deebi'u. Rabbi sinaatissu lafeelee teennaa bakka jirtanitti. Yaa ahla Masr, warra Masrii keessatti achitti baqattanii, isinuu baqa keessa jirtanii, achi keessa taa'aa jirtan, waan isin laale kulli Rabbi isinirraa haa deebisu. آمين. Kaydii آمين. isaanii isaan mara Rabbi haa deebisu. Rabbi isin haa tissu, Rabbi isin haa tissu, Rabbi isin haa tissu. Wallahi du'aa isinii godhaa Abu jirra. Yahyaa kiyya, tana bichaa miti, biyya kana keessa baay'ee dhokateera. Hedduun ijoollee waraannamtee, hedduun duniyaa harkaa fudhatanii, hedduun isaanii waggaatti yoo xiqqaate osoo nama sadii afurii billaani waraaniin hin lufu. Dhimmi sun ammoo namni dhimma kana argu hin jiru. Ummannummaan silaa baqataa ofii qabu kun illee warra biyyaatii beektu, warri waannaa bu'uuratti warra assasin keessa hin jiru. Keessa harki 90 warra himachoon guddaa wayiitu faayidaan qabu. Rabbiin hawaasa kan taasisu, Rabbi mana amanuufi jedha. Kanaa waliin dubartiin ijoolleen teenya akka jirtu mana warraa jirti. Nu mana warraa kireeffannee jirra. Aktuu qabanii kun ta'aa jiranii. Lallaallaa jira. Sani inshallah du'aayii godhame, jazakallah khair. Akkas. Kanaaf insha Allah Rabbi fala isin haa baasu. Rabbiin sababa xiqqoo Rabbiin gartee faraja guddatti isin haa baasu. Rabbiin faraja guddatti isin haa baasu. اللهم آمين اللهم Nama آمين. biyya namaa keessa jiru dhugaa. Qe'ee nama mana namaa keessa. Akkuma laafatti nama wayitii irra kaa'e saba saba. Nama sammuuti irra kaa'e, Abu Sabraddiin, Abu Musaabi. Okay. Ayyee. Kanaaf haqiiqatanitti Godhatee. wallahi baay'ee nu dhagayamee, akka nama isinirraa fagoo jiruutitti hedduu nu yaachise amriin suni. Amma amrii kana Rabbiin kara laafutti kara ta'utti Rabbi isinii haa hiiku, obbolowwan kiyya. آمين. Wallahi Rabbiin akkuma isin hin yaannetti, kara isin hin yaanneen, kara isin quban qabneen biyya san keessaa Rabbi isin haa baasu. يا رب. Wallahi biyya san keessaa Rabbi isin haa baasu. آمين. Afrikaan siraata keessa baqattummaan ta'anii mitiin beektanii jariimaa isiidha. Ummata nama hin naane, ummata gartee ofiiyyuu hin naane, ummata diinii nama biratti waa takka isaanitti hin fakkaanne. Ummanni biyya keenyaa kuni hiretu biyya isin yaasee achi wal isin qabe. Amma gahee Rabbi achi keessaa isin haa baasu. Wallahi achi keessa Rabbi isin haa baasu. Rabbi isin haa tissu. Alaa manatti Rabbi isin haa tissu. آمين. Alaa manatti. Manatti Rabbi isin haa tissu, alaa manatti keessaa duubaan, xiqqaa guddaa, shamarran teenna ta mana.